Uff, boo maal sagaleen akkatti na dhageeyta? Aboo sitti ayyaa'u miti ana bal'oodha yoo nan beekniilleedha. Uff, balloo maali maali boo ati maa eessaa dhuftee natti dubbatta? Aboo bakkaan irraa dhufe hin qabu jechuun wardaan jechuun manarraa jechuun darattee jechuun deemtee jechuun dandeerti. Wardaanatti maqaan siifi illee sagaleen teessan natti ajeessu sagaleen teessan illee halaala telefoona keessaa natti ajaa jirti sagaleen tante. Maaliif sitti ayyootu nuti kun namaatis nama. Uff, aboo natti maal gootaa natti bilbilta maal barbaadda? Aboo Abrahaam akkam siin jeeti jechuun maaliif leeta? Wardaan tun baatee Isin beeku waan isin beeku waan akkanaan isin. Wardaan jaalattu ati. Wardaan ammoo Jaartii ta'e jechuun haadha keetii. Duraan gaa. Amma moo hin jaalattu? Yoo eessatti illee amma jaartiin qaba biiftuun hin qabanii biiftuu abbaa feeta jaarti. Jaartiin qaba. Biiftuun abbaa feeta jaarti wardaan natti ajooyti biiftuun natti dhugaani. Bar rakkoon qabu jechuun wardaan yoo sitti illee ajooyte haadha ilmaan keetiiti ta amma fuute yoo sitti illee orgooyte rakkoon qabu garuu jechuun. Ilmaan illee beeku ani ilmaan illee beeku. Aboo rabbiin afur fakkatee rakkoon qabu fuutu baga fuuteeti. Jaartii ta'e jechuun siif hin galcha. Mee akkanan si galchu ta'e jechuun ilmaaniin jechuun gandeerti. Aboo isiin fedhu haramoota haramatti galchita manatti galchite mana kan illee fedhani. Manatti hin galcha jechuun siif walitti ni raasaqa. Hin fedhu maal nutti hawaasne wallollee. Hay wal lolu baattan maal jechuun manirraa ariite duba. Ati maanatti haasofte boonaa manarraa maanatti haasofte mana galee beeku natti ajaa'u jirti bal'aa si fedhu. Aboo ilmaan keetiin Abrahaim ilmaan keetiin jechuun gandeerti micoon tuni jechuuni. Jaartiin tee tuni wardaa tana jechuun ni beekta. Maaliif akkana godhattan maa'oo ilmaan keetoon jaalattu yoo isin jaalanne? Natti hin bilbilin boo'uuf sagaleen teetiin kan akka jeetii gadi dubbatina sagalee teetiin illee dhaga'uun fedhu siif warda illee nama wardaa kanatti dhaga'uun fedhani. Ilmaan keetoo jechuun dhaga'uun feetu jechuun takkaa harkaan feetu siin fida. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya salaamtaan ta'e jechuun onnee irra kaate jechuun bakkuma isin jirtanitti isin haa geessu jechaa har'a jechuun waa malee isinitti hin dhufne jaartiin Abrahaam jechuun wardaan akka na bira jirtu akka jechuun rakkattee jechuun mana siirraas baatee ganda jirtu gandarraas akka na bira dhufte agartanii jirtan jechuun yaadaa daawwattoota keenya jechuun warreen tokko tokko jechuun wardaan baalageedha akkana akkanaa warra jirutu jira garuu. Egaa warreen kaanis jechuun gaa warreen dudubbatu hedduutu jira garuu maaliif Abrahaam waan inni keesseeru waan inni itti jiru akka hirtee wardaan jaalanne akka ilmaan hin jaalanne maali asumaan jechuun isinii himuudhaan barbaada garuu maaliif warra sagalee isaa hin dhagahin egaa mee itti dhaheetiin isin dhageessisa asumaanuu maaliif hedduu tokko jechuun inni haa fuudhuu bal'oo dhiisii jechuun waluma fayyisii akkana akkana warri gartee wali fayyisettanii jechuun dubbatanii wali fayyisuu hin dadhabne garuu jaartii yoo abbaan jaalate jechuun jaarsaaf galchanii walitti fayyisanii galuu garuu rakkoon qabu maaliif inni jechuun jaalala jechuun micoodha jaalala jechuun wardaadha jaalala ilmaanii akka hin qabne akka gartee micoon waa itti gootee dhamaaftee jechuun sagalee isaatiin jechuun telefoonatti dhahee jechuun waan inni naan jiru isin dhageessa garuu maaliif fatanuudhaaf maaliif isinillee fatanuu qabdanii anilleen fatanuu qaba mee asumaanuu jechuun itti dhaheetiin jechuun Abrahaam akkam keesseera maal keesseera wardaa ni jaalatamu hin jaalatu ilmaanuu ni jaalatamu hin jaalatu ni beekaayee mee kanaan jechuun isin itti dhahee jechuun isin hubachiisa. Jechuun kaa ka dhaggeeffatanii jechuun ittiin bohaartanii jechuun gaa isa kanaas jechuun sagalee isaa jechuun dhaggeeffattan walumaanuu jechuun itti dhaheetiin amma isin dhageessa waan inni keessa jiru gurbaan jechuun biyyaa jechuun sanaa takkaa Yaman keessa kanatti hedduu takka jechuun namaa wajjin rakkannee jechuun nama wajjin dhibamnee jirra. Hedduu takka jechuun rakkoo keessa jirra. Har'allee jechuun maaliif nama hedduu barbaadu jechuun alatti bahee jechuun alaan jira. Manallee hin jiru ni gartan jeetii yaada. Mee asumaan jechuun Abrahaam fatanuudhaaf mee sagalee Abrahaam itti dhahee isin dhageessa. Inshaallah jechuun walumaanuu ka dhaggeeffannu ta'a. Mee inni kun fayyaa qabamoo fayyaan qabu intalti jechuun dhamaafte moo hin dhamaafne mee walumaanuu ka barru ta'a. Mee daawwattoota keenya jechuun walumaanuu dhaggeeffadhaan isiniin ja'a. Bu'ee mee inshaallah jechuun rabbiin kheyrii haa godhu. Halo. Hello, Oh. Ibrahim. Uff, boo maal sagaleen akkatti na dhageeyta? Aboo sitti ayyaa'u miti ana bal'oodha yoo nan beekniilleedha. Uff, balloo maali boo ati maa eessaa dhuftee natti dubbatta? Aboo bakkaan irraa dhufe hin qabu jechuun. Wardaan jechuun manarraa jechuun darattee jechuun deemtee jechuun gandeerti. Wardaanatti maqaan siifiisillee sagaleen teessan natti ajaa'ibsi sagaleen teessanillee halaala telefoona keessaa natti ajaa'aa jirti sagaleen tante. Maaliif sitti ajootu nuti kun namaatis nama. Uff aboo natti maal gootaa natti bilbiltaani maal barbaadda? Aboo Abrahaim akkam sin jeeti jechuun maaliif leta? Wardaan tun baatee. Isin beeku waan isin beeku waan akkanaan isin. Wardaan jaalattu ati. Wardaan ammoo. Jaartii ta'e kan jechuun haadha keetii. Duraan gaa. Amma moo hin jaalattu? Yoo eessatti illee amma jaartiin qaba biiftuun hin qabani biiftuu abbaa feeta jaarti. Jaartiin qaba. Biiftuun abbaa feeta jaarti wardaan natti ajooyti biiftuun natti urgaa'ani. Bar rakkoon qabu jechuun wardaan yoo sitti illee ajooyte haadha ilmaan keetiiti ta amma fuute yoo sitti illee urgooyte rakkoon qabu garuu jechuun. Ilmaan illee beeku ani ilmaan illee beeku. Aboo rabbiin afur fakkatee rakkoon qabu fuutu baga fuuteeti. Jaartii ta'e jechuun siif hin galcha. Mee akkanan si galchu ta'e jechuun ilmaaniin jechuun gandeerti. Aboo isiin fedhu haramoota haramatti galchite manatti galchite mana kan illee fedhani. Manatti hin galcha jechuun siif walitti hin raasaha. Hin fedhu maal nutti hawaasne wallollee. Hay wallol baattan maal jechuun manirraa ariite duba. Ati maanatti haasofte boonaa manarraa maanatti haasofte mana galee beeknu akka jaa'u jirti bal'aa. Aboo ilmaan keetiin Abrahaim ilmaan keetiin jechuun gandeerti micoon tuni jechuun jaartiin tee tuni wardaa tana jechuun ni beekta. Maaliif akkana godhattan maa'oo ilmaan keetoon jaalattu yoo isin jaalanne? Natti bilbilin bo'uuf sagaleen teetillee akka teetillee dubbatina sagalee teetillee dhaga'uun fedhu siif wardallee nama wardaa kanatti dhaga'uun fedhani. Ilmaan keetoo jechuun dhaga'uun feetu jechuun takkaa harkaan feetu siin fida. Egaa daawwattoota keenya kun akkana maaliif wardaallee harkaan danda'u ilmaanillee harkaan danda'u warreen jechuun gaa Abrahaam jechuun fuudhuu rakkoon qabu baga fuudhee jechuun afur rabbiin fakkatee warreettan inni olloonuu beekaan hin fuune intalti jechuun akkuma gartee gaafa duraanii siirii itti daleetitti ammallee siirii itti daleeteerti isii malee if wallaalchifteetti wardaa sin fedhu ijoollee sin fedhu gaafa san jechuun ijoollee illee fedha amma jechuun ijoollee sin fedhu wardaa sin fedhu rakkoon bakka tana isinis gaa jechuun mee waan kana jechuun akka hubattan jechuuf itti dha'ee jechuun balloon maaliif jechuun mana isaa eega dhufte jechuun maaliif walitti hin aarsinii maaliif walitti hin galchinii waan naan jettaniif takkaa kana komatu kana komandilee ni jira daawwattoonni keenya irra guddaan jechuun na beeka balloon abbaa rakkataa akka ta'e abbaa miskiinaa akka ta'e akka jechuun nama bira dhaabbatu akka miskiinaaf jechuun tujjaarallee akka dallaallee ni beekanii daawwattoonni keenya maaliif hedduu takka jechuun ani nama Oromoo kanaaf namni Oromoo kun tokko obboleeyyanii isaan kana hundaaf hangaan rakkadhu daawwattoonni keenya hedduu ni beeka jeeti yaada irra guddaanii garuu nama tokko tokko jechuun kaa keessaa dhufu balloo jechuun haa fuudhu walumatti raasii warreen keessaan kajan taate ani jechuun dhala jaarsaaf jaartii sadda baasuun fedhu walitti araarsuun fedha mee kaa jaarsa jaartii jechuun ogguu wal jechuun walumatti araasanii rabbiin walitti nama araarsu kana jechuun hedduu tokko jaalata saniifillee jechuun sochii godhaatuma jirra. Ogguun amma itti dha'ee jechuun ani wardaa hin jaaladhu natti illee fidini harkaas illee hin danda'u. Egaa daawwattoota keenya jechuun nuti ani yaalii godhumatti hin jira jechuun hedduu takka jechuun jaartiin aarifeetilleen na bireetti aarifeetilleen hedduu qooqee jechuun jaartii manatti dhaqee ani ulaa irraa cabsee baasan hedduu jechuun barbaada qaba dubbatee akkana balloo jechuun itti dhiyaachuu hin danda'anii balloo mana isaa dhaquu hin danda'anii karattillee kan wal agarree jechuun silaa tumuuf hin dhaqee maal kajisan jechuun hedduu takka jechuun ani naas aarseetuma jira garuu aarifoo jechuun aarifoo fi micoo ta'an jechuun ayyaanuu walumatti hin kadhachuu jira walitti araarsuu fi hedduu takka jechuun gaa namni keenya kun yoo adda bahuu fedhellee yoo walitti aarillee walitti araaramuuf jechuun hedduu takka rakkoo qabanii maaliif keessaa dhalaan turus hedduu takka rakkoo qabdi aarifeenis akkuma gartee waan dhalaan biraa jechuun isa feetutti jechuun ayyaanii fi isa adda baasuu akka waan feetu waa itti godhanii jiran fakkaata hogguun qoradhe daawwattoota keenya jechuun waa keessaa hubachuun bareedaadha hedduu takkaan jechuun jidduu deemellee hubachuutti jira hogguun itti dha'ellee jechuun lola malee jechuun waan biraan beeku ani hin fedhu jechuun jaartiin tun jechuun nama janaajantii nama laalti kaaniitu nama biraa jaalatti nan jaalattu nama hojii deemti jeete hedduu haasa'u jira akkasumatti gaa gololchaanis amma dubbii biraa keessa jira inni egaa amma maraatee jira malee yoo maraatuu tana dirqama jechuun yoo sheekatti finnee ture jechuun siirii jaansan irraa inni wallaannee jechuun mana galchine jechuun wardaallee akkasi galchine malee amma takka isii galaafata takka warda galaafata. galaafata, takka ijoollee galaafata. Kunis rakkoodha. Yoo booda immoo walitti galchine bal'oo maa walitti hin galchine jennaan, yoo walitti galchee kanneen biraa deemu ta'e, yoo ka ijoolleen tun waa taatu taate, yoo ka gartee wardaa waa taatu taate, bal'oo maali jechuun duraan akkanas hin beeknu, akkamitti jechuun nama gartee wal dhabe ka gartuu siiriin itti godhamte ni beektan, loonuu akkamitti walitti galchite jechuun waan akkanaa kana yaadda jechuun keessan hin oolamu. Garuu hubadhu malee jechuun wardaanis haa teessu, manni kiyya jechuun ka Oromooti, manni kiyya ka nama Oromooti. Dhalaan rakkattee, namni rakkatee, dhiiraas ta'e jechuun namni hundinuu na bira dhufee jechuun taa'uu ni danda'a, haa taa'uu hin ja'a. Maaliif hanga jechuun rakkoon san irraa hiikamtu, isinuu rakkoo saniif waan dhufte jecha, isaas jechuun hanga wallaannee jechuun wallaansa sirriitti argachiifnee kara manaa jechuun galchine jechuun wardaallee akkasii yoo galchine malee wardaa beekaan jiru. Isinillee akkaasii hubattan, asiin hubattan jechumaafin isin hubachiisu jira. Hedduu takka jechuun rakkamneetiin rakkoon hangana hin jaamne waa hedduu jira. Gama raajeetiin garuu rabbiin aafee micoollee jechuun sheekallee itti finne. Gama gartee furmaateetiin, furmaateen ammoo diinasii akkuma gartee mootatti moochu jirti. Maashaallaa jechuun rabbiin bira haa dhaabbatu, nutilleen bira irra, daawwattoota keenya isinilleen bira jirtan jeetii yaada. Du'aayii godhaa fi nutilleen du'aayii nu godha. Hedduu takka jechuun karaa keessaatiin jechuun dalagaa jirra, viidiyoos biratti mul'achaa jirru. Furmaateen jechuun intaltitii jechuun goota akkuma taatetti jechuun nama gaarii jechuun nama jechuun roorroo firraa dhorku taateeti, firraa dhorku jirti, cinaan jira. Isinillee hin daganne, isinillee du'aayii nu godhaan isinin jaati, du'aayii teessaniin nu bira dhaabbaa. Wardaallee jechuun akkasumatti jechuun gurbaa eega wallaanne booda gurbaan seera saniin intaltii biiftuun xuuxxee jirti. Sunumaafuu jechuun nagaa rabbi haa godhu, araarsineeti waa hundaa jechuun tolchinee jechuun isiisan gartee biiftuun rakkoo duraanis rakkoo hedduu takka qabdi, rakkoon guddoodha, rakkoo hangana hin jamne qabdi. Maaliif namni jechuun jaarsa namaa malee jechuun ni dhabe. Jaarsa jechuun duraanis isa kana jechuun maraachitee jechuun waan gaara keessa ooftee biyyeef jechuun dhakaaf nama hunda akka malee waan gooteef jechuun gaafa sanis akkatti raayine ni beektanii, ammallee akkasuma goota jirti. Biiftuun hedduu tokko jechuun badduudha. Maaliif gara keessaatti jechuun komentii illee barreessaa fi asitti illee komentii barreessaadha. Namni yoo fuudha fedhe jechuun fuudhee jechuun siirii nama godhuun rakkoodha. Rakkoon hanga nan jaamne jechuun nama godda'uun waan biraati. Ilmaa fi jechuun jaartis illee nama laachisuun bareedaa miti. Akka gartee rabbiin fedhutti, akka ilmi namaallee fedhutti jechuun namni fuudhee jechuun jaartii afur yoo bulchuu danda'e, haqa duraatis jaartii duraatis irraa eegee, jaartii boodaatis irraa eegee yoo jiraachise irra bareedaadha. Garuu immoo namni keenya jechuun dhalaan zamanaa hedduu fuuteetuma akkanumatti seerumaan if jaalachiifti. Kunillee rakkoodha. Tanaafillee du'aa godhaan isin jaa. Asumaanuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.